Kanumatti aansuudhaan gaafiin lammaffaadhaa sheekha, jiini Ramadaanaa seenuu akkamiini beeynaa? Maaliini baatiinsa Ramadaanaa seenuun isaa mirkanooyti? Marhaban masha Allah seennaa ramadaanaa wanni beekaniin nabi Muhammadiin aleyhi salaatu wassalaam akka ja'an suumuu liru'yatihi wa afxiruu liru'yatihi ja'an. Assawmu yawma yasuumu nnaasu wal fixru yawma yufxiru nnaasu jedhan. Soommanni seenee baatiin ramadaanaa seentee wanni beekaniin waa lama. Immaa ru'yatul hilaali oo ru'yatu man ra'aahaa takka. Oo istikmaalu sha'baana salaasiina yawma. Takkaahuu fi arkuu takkaa nama arke arkuu. Takka. Yookaan ammoo sha'baanni 30 namaa guutu. Amma arrafaadhaaf Yooniifi galgala kana, galgala Salaasaa kana agarre malee, yooniif immoo arkuu baanne, Sha'baanaa 30 nuu guute, waani Sha'baan alada dhalatteef Isniina 30 cite, Salaasaa ammoo gaa tokkoffaa Ramadaanaati, akkasitti gaa maal taha ogguus Sha'baana 30 guutuudhaan soommanne ja'ama jechu. Aha, ta lammaffaa suni jechuu. Ta lammaffaa kana taha. Hayyee. Marhaban. Maashaa Allah barakallahu fiikum takka dhaloota biqila baatiidha agarta. Takka nama arke agarta tokkuma Sun kun. walitti tokkuma arkuma jedhamti. Sun dhabnaan akkuma soomana amata kanaatu guuttannee eegalle kanatti. Eegalle kanatti akkasuma Sha'baana 30 guunnee eegalla jechuun Maashaa guhaanis. Allah.